Manni maree olamaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee Kapiteenii Ustaaz Sufiyaan Usmaaniif sirna galateeffannaa fi baga gammaddee qopheesse. Dufe baatiin barakaa yaaji Ramadaana gachuudhaan simane gaddumaa nadaba mbati rabbiin sati buse Qur'aana baga rabbi Ramadaan isin ga'e jecha. Manni maree olamaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee Ustaaz qopheesseera. Kapiteeniin Ustaaz Sufiyaan hojii dawaa cinatti barnoota ammayyaa fi balaliisummaa xayyaaraa kapiteenii barachuu kan xumure yoo ta'u, tibbana ajandaa miidiyaa hawaasaa ta'eera. Manni maree olaanaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee Ustaaz Sufiyaan Usmaanii barnoota balaliisummaa waan xumuree fi sirna galateeffannaa fi baga gammaddee qopheesseera. Sirna kanarratti pirezidaantii mana maree dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee Dr. Kabajaa Sheek Sultaan Amaan dabalatee miseensotni bulchiinsa mana marichaa argamaniiru. Kapiteen Ustaaz Sufiyaan Usmaan diinagdeen tattaafachuu ala barnootaa fi tumsa diiniitii fi bakka guddaa kan qabu ta'uu miseensotni bulchiinsa mana marichaa saganticha irratti ibsaniiru. Kapiteen Ustaaz Sufiyaan gama isaatiin sagantaa galateeffannaa manni maree olaanaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Finfinnee qopheesseefitti gammaduu isaanii ibsuun hawaasni musliimaa fi dargaggootni keenya yeroof umuriidhaan osoo hin daangeffamne bifa addaa ta'een barachuu fi hojjechuu akka qaban dhaamaniiru jechuun Hamiltontu gabaase. Soomana likkiisan karabbiinji karasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama kaje'e san yoo soommanne wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru aadaa teenya fokkottuu cufanii dhiisnaan sin jira. yaa nafseetooti himmufachiifnu mooti haada chaanuu tubbooti. Ini sha'abaanaa ji'a leenjii bara. Leenjii keessa goota yoo akkas hin taane khabiifni sanuma raankooni beekaa takkaatuun wallaalle ibidda cadaaba bu'oo fi namiille asii ammoo aadaati soommannaami garuu nafsiyyaadhaan afaan walwallaalle adhaana magriba gizee ispiikara qabe gizeeji inni sigaaraa isaatiif qarraasaa baasatee dhaabbatee dha. Afaan dardaraatiis yeroo teeti jetta rabbumaaf sujuudu maali. بالمدرسة الأسماء زانت في ليفنا وكاتا صلاة ربي ونتتاتا نفسيا جري رمضان أفو باتوس إني أكو خانتنا نما خناتو توتو إسان الرحيم إغانتمي بي نما بي نجول دردوفو ميانتم أوالي بالمدرسة Seensa Ramadaanaatiin wal qabatuun immoo amataanu naannessee nagayaan fayyaan waggaannu gayuun fedhii rabbiitii fi nurratti tola oolinsa isaatiin rabbiin nagayaa fi fayyaan ji'a barakaa, ji'a qur'aanaa, ji'a zikrii, ji'a gurguddaan sheexanaa keessa hidhamu, ji'a sadaqaa fi arjoominaa, ji'a raammataa walii godhan raammata rabbii arkatan, ji'a araaramaa, ji'a tawbaa, ji'a keessatti lubbuu ofii jijjiiran, ji'a keessatti lubbuu ofii leenjisan, ji'a bilisooman, ji'a keessatti sodaa rabbii oomishatan, ji'a salaataa fi salawaataa walumaa galatti ji'a gosa ibaadaa hundaa keessatti itti
marxifataniin rabbiin nu ga'e faaruun guutuu fi dhumaa hin qabne haa ta'u jecha rabbiin akkuma nagayaa fi fayyaan ittiin nu ga'e warra irraa fayyadamu warra qaamaa qalbiin akka inni nurraa jaalatutti soomanuu fi milkii diinii fi duniyaa hundaa keessatti argatu irraa nu haa godhu.